Saidoo hiika. As mana jiraachuu hin danda'u Saidoo laali Saidoo hiika jettee dhuftee wanti badduun kun. Bara kanuma adda ta'uu deema. Egaa akkasumayyaan akkuma hidhamte wanti haarofti dhufuu deema. Alam immoo Saidoodhaan haadha manaa ta'e lamaan gadhiisii achi booda ijoollee ta'e argitaa jechaanii jirti. Salphaan maayinni sitti fakkaata. Amma isin Saidii fi yaadna Saidiin jaalala jettanii miti wanna sana agarsiisuu qabdan. Kan agarsiistan immoo wanna ani isin jiru amma yoo gootan. Innis maal inni kan gootan wanna salphaadha isin jee jira. Isin lamaanuu dhageechanii miti sirriitti. Maal gootanii Saidoo wanna fe'aa ta'u wanna tokko sababii wanna tokko barbaadati sababii barbaadati yaa addaan yaabaan jaanii yookaan akka isin hiiku godhu qabda. Abbaan koo badee gurbaa. Egaa akkasumayyaan akkuma hidhamte wanti haarofti dhufuu deema. Alam immoo Saidoodhaan haadha manaa ta'e lamaan gadhiisii achi booda ijoollee ta'e argitaa jechaanii jirti. Kunuma addaati ani kan ajaa'ibu waa hunda caalaa maaliif beektanii maaliif Saidoo kana namni dubbatu tokkollee maaliif hin jirre namni hunduu garuu Sumayyaa dubbataa dhugaadha Sumayyaa mana hidhaa jirti. Akka nama tokkotti mana hidhamuun isheen hunda gaddisiisa. Rabbi ishee haa baasu garuu maaliif namni isaaf dubbatu hin jiran ana gara kanaan na dhiba. Amma immoo wanti isaan jechaa jiran akkuma viidiyoo irratti dhageessanii alam hawwii fi imaaniin Saidoo gadhiisaa jechuun ni jirti. Maaliif akkas malee Saidoon ijoollee isaan argatu. Saidoon immoo kutatee jira dhibbatti dhabu ijoollees dhaba malee. Egaa jara lamaan gadhiisuuf filannee jechuudha gammaatitti. Akkuma hawwiin immoo akka yaadni hawwii tokko naa ta'ee jira. Akkam jettee beektanii nuti isa gadi hin dhiifnu waan jaalannuufi ijoolleen isaa ammas ta'uu baatu gaafa guddatan of baranii abbaa ofii barbaadanii ni galanii jette yaadni sun sookee yaada gaariidha. Nasoo gaariif nama koo. Maal ta'an? Isaan ta'eekaatu Said isin gaafadhu zimbe baddu. እያለች ነው ሰይድ እያለች ነበር። ምንም በቃ ፍታቸው ይወለሽ አንተ ልንገር አንተ ምን አትበል አይደሉም እነዚህ ቆይ እቺ ሴትዮ አንቺ ቆይ ከሱ ላይ ችግር አለባት መሰለኝ ጀመር ካተጋ ችግር አለባት ዝም በሉ እስኪ ቆይ እኔ ከሷ ጋር አወራስ እስኪ ምንድነው ያንተ ይወል በቃ ገዲ ዲስታ የቻኔ ቱራኒ ሙቢፋን ቪዲዮ ከነ ዱራራ ታርኪተኒ ጅርተኒ namni hunduyyuu harraburuudhaan ishee manadhaa keessatti umrii isheetti dheeressa asiillee isaan taphachaatuma jiran malee wanta haaraa wafeenta qabatamaa gammaatti waa tokkoon argine jechuudha. Inni galee osoo kana sani jennu immoo Sumayyaan tokko lamaan torbee tokko hidhamtee jirti. Osoo dafanii ammuma irraa baasanii yookaan immoo dafanii ammoo Sumayyaa hidhaa baasanii irra gaariidha maaliif beektan yoo akkas hin taane itti murtoofnanii booda murtee namarraa ka'uun hin danda'amu. Amma yeroo waajjira poolisiidhaa jirtu kana wanta hunda sirreessanii ijoollee Saidoo garsiisanii ana wanti biraafuu Saidoo nagammaatti ijoolleen isaa Gondar jirti magaalaa inni keessa jiraatu kana jirti magaalaa biraa jirti nama bira jirti hin beeku jechuudha. Namni immoo ilma ofii argate haati irraa hidhamte inni argaa hin jiru waan baay'ee garaa nama nyaatu wanti biraafuu haati sun achi keessaan cinqamti ijoolleen asii hin cinqamti inni asii cinqamaa jira. Kan hiisiseef jaartii isaa haadha ijoollee isaa kan hiisiseef inni sababa guddaa qaba jechuudha. Sababni sunillee ijoollee isaati. Ijoollee tiyya kan karaan itti argadhu sababa jaartii tiyyaati yoo hidhamtee dingata kana durallee wanta baay'ee godheetiin jira isii hordofeetiin jira amma immoo kan dhumaa hiisise jechuudha. Jaartii hiisisuun wanta ulfaataadha guddaadha haadha ijoollee isaati garuu inni akkas yaadee osoo hin taane ijoollee tiyya karaa kanaan argadhaa jechuumaan abdii godhachuudhaan hiisisee innaa dingata yeroo akka nama biraa sodaattee yeroo mana hidhaa seentu fa'a sodaattee ijoolleen bakka jirtu himte yookaan immoo yoo fiddeetu natti kennitee kan jedhu sababa saniif hiisisee malee inni isirratti badii yaadee jechuun baqa wanta namni karaa baay'eedhaan yaada jechuudha. Namni hunduu akka tokko yaadu karaa hedduudhaan yaaduu danda'a. Innaa akkas waan ta'eef sammuuna jaarsa hedduu itti ergu jiranii viidiyoo duubanillee namoota guguddoo maanguddoota itti ergu jiranii kadhachuu jiran jechuudha. Inni immoo yeroo ijoollee tiyya hin fidin tasumaayyuu hin ta'uun baasu jedhee dideetiin jira. Didaa jira jechuudha. Namoota guguddoo maanguddoota baqa namoota hedduu jaarsummaa itti ergu jiranii garuu inni dideetiin jira ijoollee tiyya fiddu malee jedhee jechuudha. As biratti wanti ta'ee inni didullee hin baasuu haga ijoollee tiyya fidduu jedhee didullee seerri baasuuf deeman jechuudha. Maaliif yoo jettan sababi keezii Amiirii fi Sumayyaan itti hidhaman tokko jechuudha. Sababni Sumayyaan itti hidhamte sababa ijoollee osoo hin ta'in sababa Amiir waraaname sanii hidhamte jechuudha. Sanii irratti harka waan qabduuf sanii waan hidhamteef
Amirin immoo Sa'idiin namoota hedduu itti kadhatanii jechuudha. Mucaa kanneen dhukkubaa ምናምን jedhanii bakka isuma yaaduudhaaf jecha Amirin inni baasee jira waan ta'eef erga Amir bahe irraa isillee bahuu qabdi kan jedhu seerri baasuuf deema jechuudha Sumayyaallee. Akkuma viidiyoo irratti dhageessanii wanti deemaa jiru waan gaariin fakkaatu. Walumaa galatti waan ta'uu fi wanta kana booda dhufullee jala buune tokko tokkoon wanta jiru isin biraan ga'a. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa ta'an immoo subscribe godhuun irraanfatinaa isiniin jecha. Asuma keessattuu namni amma shira kana xaxaa jiru eenyu isiniif fakkaatan akka nama tokkootitti viidiyoo warraa kana keessatti namni xaxaa jiru Alami. Osoo adda baanii immoo namni hedduu miidhamuu fi namni hedduu rifaatuudhaan jecha agarsiitiin immoo miidha hamaa keessa seenaa jiru Hawwiidha. Asumaan Hawwiidhaan tasgabbaa'ee jennaan tasgabbaa'ee rabboofsi haa kennu. Sumayyaanuu haadha ijoollee isaa haadha ijoollee haadha manaa isaa taatee ijoollee isaa nama guddiseef isaa waa hedduu jida barsan taate isaanis adda baanii mana hidhaatti galtee jirti. Isheen immoo osoo waliin jirtu akkas ta'uun gaarii miti. Egaa wanni isaan haasa'uu jiran kana guutuu viidiyoo dhaga'uu jirtanii rabbi walii isaan haa galchu jenna. Wanta kanarra haarawaa ta'e immoo maaltu akka ta'u borus iftaanis maaltu akka uumamu wajjumaan duuba buunee ilaalla. Asumaanuu namoonni hangamaan hordoftan galatooma isin jecha chaanaalii kana YouTube namoonni haarawaa taatan subscribe godha. Waan jiru immoo koomentii irra illee kaa'aa faaraan viidiyoo jirratti isin hojjedha. Galatoomaa nagaan tura. ሳይዲዮን ልጆችን ማየት ከፈለክ እነዚህ ሴቶች ፍታ። አይፈታንም። ሴቶች አይደለንም እኛ ሱመያ ናት ያለችኝ ሁለቱን ሴቶች አባር ከቤት አስወጣ ሚስትን አስገባ ከልጆች ወይ አቦ ሳይድ የዚችን ሴትዮ አትስማት ሂድ በቃ ምን እንዳታወራ ከፈለገች ሌላ ቦታ ታወራ። ቆይ ተረጋጉና እኔ ከእናንተ ጋር ከልጆች ከሚስቶች ምረጥ ምትበልሽ ለምን አይፈታም? አይፈታቸውም። ሂጂ በቃ አይፈታቸውም። አይፈታቸውም። አትጫጭሪ ሰውራ እኔ ሰውራ አትጫጭሪ አዝለዋለሁ። እኔ ራሱ አዝለዋለሁ። በዚህ ጋር እዚህ ላይ አዝለዋለሁ ባላችን። እቺ አንድ ቀንም ጥሩ ነገር አውርታ አታውቅም። ቆይ ከዚህ በኋላ እዚህ ትምጣ አጋጫታለሁ እንጂ